La sabboontu faana cufsiseera. Sabboontu faatu deemna jedhe sabboontu ana faadha. Bareedu tiyya taata Ameerikaa jirtan. Isii faatu na cufsiise sabboontu. Oo sabboontuun dhiisi sabboontuun miskiina uummata kana maal uummata kanaa akkas cufsiisti? Assalamu alaikum. No no jechuun akkasii miti sabboontu mara waan qabdu kana. Eessa beeti siin na beeti. Ah waalaikum salaam sabboontu. Uummanni maa wal jala akkasii lallabasa? Wallahi dhugumaan hoolaadha akkam. Wardaan dhuga baati. Hoolummaa ani hoolaa Wardaanis bar wardaan mirkaantee dhuftee bara isi wardaan bar nama kam nu fakkaata beektaa amma sabboontu biyyatti. Nama dhakaa dhafaa shamarra takka takka jedhete kisii aarte dhakaa kana biligee takka biligaa tana jalaa ol deeffattee dhakaa sana itti godhatee nama kana jala fiigee. Wallahi wardaan tan nama fakkaatteerra. Way Bar gurra ani Ittiin bar. taphachuu jirra beekaa nama akkas maal ta'e inni sila ajandaa dhabe. Ati wardaa teenya nama hin taane Maatii miti bar innis. Wallahi Maal sabboontu? nama hin taane nama si si waliin madaalle wajji wanni waliin ta'in Ati waliin ati lolin. nama ati ati amma fakkeenya namni kiyyaa hunii yoo seera si deebisan aan deebisiree afaan oromoo beektu. Ay wallahi. Way bar caalaa keenyaan si egarraan hin dhufeera. No jechuun nama namni jechuun ka maal taate warda. Way. Inda morna ani warda. Bar tanaafiin hoolaa bitadhee bitadheetiin kun hoolaa shantamni gaa haa eeganii booniin kafalaa feenu. Bar ana beekaatiin si gad darbe bar amma maallaa warra rarsaa bultan jeetiin si gad darbe bar beekaa nas darbeera. Baga na darbite dhiisi bagan bagan ogguu duraatillee ati na erginaa nama seeneera. Yaa durallee anas galchee mire. Anas galchee Ee, si jeetiin bakka dubbiin ni hammatteemi alharbu min alharbi jennee arabni. Dubbiin maa jabeessee bara laaffise. Jaala. Oye. Si jala deynee giiftii kan nuu kaane giiftiin teenyaa nu haftee maali? Amma sabboontu laa nafi sabboontu asii waliin kunne laa giiftii asitti sabboontu giiftii guddoo naa kana teesse kunne wallahi lajii. Si galee Way. Anillee silaa wallahi waan hin keessaa qabu numan kanna ani namnillee namni beete gizee nama anillee yoon dhufe namnillee jalaan ni dhufa nama dhibba ja'anii maarree jee iyyuu ture. Hay boora Laa geema taphachuu hin deemu taphachuuf wanti taphachuu deema malee yaani wanti taphachuu deema malee taphachuudhaan deemu geema taphachuu deema natti fakkaanne. Geemaan taphachuu deema natti fakkaanne. Si galee. Omaatii miti dhiisa. Dafa goolirra. Caalaa horoo seentu. Akkami wardaa Nagee wallahi fayyaa akkamii jirtan isin? mirkaanni? Mirqaanni na shaaxoonaa mirqaanti sana finna kaasee bari inni gudii godhuu ka'e. Waa rakkate siin jedhame gisee takka takka. Ee garuu nama akkanaa kana raggatu nama akkanaa afaan kiyya bareedaa kanaan nama akka gara dhabe arrabsaa waan. Maal jechuun? Jechuun nama namallee ilaaltee egaa nama bareedaa yoo ta'e illee nama kana arrabsita nama nama akkanaa kana afaan kiyyaan arrabsaan. No jechuun ilaa amma Namni fokkotaan gisee nama fokkotaa nama fokkotaan macarrashaa nama sammuu dhoqqee amma sammuu amma fokkotuu nama nutti arrabsin kaa warda nama nutti arrabsin kaa booda mana caalaatti nama na arrabsitee jedha nama Nama kamiin arrabse boo nama arrabsaa jira amma sitti naasaa jira. Ammoo garuu fakkeenya si godhu jirti malee isin nama arrabsitu jirti. Nama sammuu dhoqqee Yaa nama yaa arrabsu. jechuun amma arraba dhiisi bar nama fi nama namaa gad jiru kana yoo inni fakkeenya dongores tuma dhiisa namni amma fakkeenyaaf ati nama Jinniin as jalaa taa'ee kofla jinni jinni sa'a afurii na dhufe boo ol naqime amma walitti araaramna. Oh wallahi ladi. Koi waliin galcha. Sa'a beeka wala faa mudansa. Yoo sa'a malee wal afaan buuneera. Sa'aan taa'ee Sa'a kana wal wala sa'a kana namni waliin loolu. Wallahi ladi. Woo Jinni Waardaa bare waardaa fuulli fuula kiyyaa miti far fuulli kan mucaa arsiin gartee walloo muka hudduu fayyadamee bara. Adda sii baasu. Ani sii baa fiidoo sii baa naa fi waardaa ol gatte isi. Fiidoo sii baa sii galee. Addaa sii baatu ani ani ilma Maamad Abdullaa Meeti. Sii galee ilma Maamad Yalla Abdullaa Meeti. wardaaf jinni wardaaf jinni guddisaa karra bareedu laala. Wallahi dukkana keessaan ala baa kottu karaa irratti hin gabbaa kottu. Wardaaf jinni guddisaa Kan nama muka godhatee taa'ee ofirra. Maal jedhinni? Ol guddisime. Aboo wardaaf jinni jinni guddisaa qabu murir mitara ani hin beeku. Ol guddisi. Taaqaalish sabbantu. Ani qabu ani qabu moderator. Si kan si kan murtara. Ati mana kiyya murtara ni waayyuu. Onoo guddisee haa saboo. Nama 30 jira qoy namarraa hin. Ani kana fuula kana si galee kanaan si galee si galee Omaan kanaan. jettu. Omaan jettu omaan jettu. Kan kana asii galu. Shabakaan kiyya laafa. Haa shabakaan illee Akkas. qabdu akkam? Shabakaan mana jalaan achi deema laa. Mana jalaan achi fagaadhe. Waayifaayi jalaa achi fagaadhe. Karatti as bee. Si galee. Hoolaa jalaa fagaatte. Ee hoolaa jalaa hin fagaadhe. Hoolaan maallaqa ni beektaa. Sharmuuxummaa hamtuudha malee. Sharmuuxummaa hamtuudha malee. Zinaa dalaguu tamtu malee. Ee wallaahi Zinaa dalaguu tamtu malee. Dhagee dhagee waarta. Zinaa dalaguu tamtu malee sharmuuxummaa Hoolaa hamtuudha guyyaa kana malee. bara Hoolaa dalaguu aanee rakkoo. raanima wallaa ati maa hoolaa kana nutti deebita wardiyee. Jinni Laa ni laa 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 araar. laa. Obboo kana jan jinni ni araar. Laa laa jechuun sharmuuxummaa hamtuudha malee hoolaan rakkoo hin qabu gandii haa murteessu. Rakkoo Akkasuma- duuba maa aartaree maal rakkoo qaba? Laa irra hoolaan rakkoo hin qabu hoolaan bizinesa bizinesa ni beektaa Aan bizinas dhugaa kee wallaahi dalagaa. 500,000 hoolaan rakkoo hin qabu. Doolaara 500,000. Laakiin ammoo 500,000 suudiidha ni beektaa ammoo wanni hamtuun sharmuuxummaadha. Akkasi. Adda baafattee Amma isin wal ta'a wal lolinani. akkas. Nama hoggaa arrabsitu nama naannoo arrabsita. Nama akka kiyyaa nama akka kiyyaa kana arrabsinaan maaliif amata 10 si arrabsa? Si galee? Uummata kudhanii. Amata Amma 10. dhaggeeffadhaa Warra kayi. burqaafaa. Inni xiqqaan Maatitu nama. akkasuma bara qoy. Harakaata hedduu harakaata hin godhin jini. Dhage dhage Hedduu harakaata hin godhin jini. Caalaa caalaa walii sin dire caalaa walitti asinaa arsu jinni. Jinni na Laa laa dhagaa. caalaa walitti nu Caalaa dirree walii sin dire. Laa waardaan ifeef sakaraatti. Maaf na Walitti nu dubbate. dirree. No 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 walitti Laa dhuftee waa'ee keenyaan dubbatu Wooti waa'ee keenyaan miidiyaa beektu muraati hosti waan taana dalfasoo dalfasoo. kana dhageeffadhu waardaa Ati dhageeffadhu. miseenja raayyuu walee isa beektu waa'ee tiktookii si mutu waa'ee tiktookii amman tana. Ogguma hundaa ogguma hundaa nama arrabsuu qabdu siimu. Laala Nama akkasii miti arrabsi jinni jinni malee dhaggeeffadhu nama jinni. Maal jaamte waan Qoy gaa jinni waan akkasii hima. Maaltu jira beektaa? Amma laali wardaan ka'eette hoolota Saudi Arabiyaa nu hundaa jettee beek. Amma isin anaa waan beektu amma ani fakkeenya Omaan hin jira malee Suudaan umii na beek. Na Laal caalaa akkasii miti. Caalaa har'a addunyaa boru akiraa hoolaa nama suudii jechuun dhiira suudii jechuun dhiira daa'imantiidha. Nama gubaa aduu dammaamtara keessa taa'ee jiraachuu jiru jechuun dhiira Maaliif akkas daa'imantiidha. isiniin keeti beekaa dhaggeeffatu maaliif jiiga? Dhaggeeffadhu. Namni duba tokko kana hoolaa Amma jinni jechuun har'a jinni har'a Maal warda irraan baate laagaa kijiba warra keenya beekaa. Laa warra rammoo warra rammoo nuti kana kanatti sababa kanaatti wareegamaa jira. Sababa kanaa wareegamaa jira. Maqaa keenya Anaa beektu kabachiisaa bara jira. polisii wali kaanee bara hoolota Saudi Arabiyaa inneetu walloo ilaa bara. Hombar namu Akkas. xiqqaa guddaa ishee Awwalloo nu awwalloo nu arrabsuu qaban kaa. Nu arrabsuu Namaan qaban. namaas Laa namni keessa yaa jiru. laa namni maal ergan? Namni nan ergu miidiyaa kana gubbaa namni nan ergu mataa. Caalaa caalaa duubareeti. Duuba Hoolaa re'aati wajjin eegaa akkamiin hoolanne wal Hoolaa arrabsu qoy. kanarra dhageesse gidee Ati immoo hoolaa hojii eegu jirra rakkoo hin qabu. Haa jettu ree. Ati hoolaa hojii eegu jira, rakkoo qabu. Nama hoolaa jiru irra ilaalu takka nama Isin hoolaa eeguutu jiru jala jettu kaa. Tuffii bar nama tuffattii bar. Ee nama Maal maaliif maaliif hojii nama gaafadhu gaa hogguu nan dhufu Amma- nama dhumuu jirraa jettan namni takka dhaggeeffadhu miidiyaa irra nama Laa dhufee jinni kiyya dhage jinni. Anama kasi. Jinni Laali laali. hoolaa jechuun Waarda waarda amma faashinii waarda dhaggeeffadhu. Ulee yoo ee taate. faashinii taate Dibaa keenya ni gartaami. Dibaa kana ni gartaami. Dibaa kana ni gartaami. Oguuta kala fakkeenya. Ee. Nuti hoolaa jira. Maal Duuba akka amma tun dhiirummaa jaamti reen miskiina wal qabdanii wal tumuun tun amma suutii keessatti. Ee tun dhiirummaadhee harka ol kannisiifne wal dhiifne. Nama Lukkuu taarifa liikii wal galche. miskiina nyaatee garaa Laa hoomaan dhaggeeffadha laa. Laa jinni jinni bara. Dhiirummaan jaamtoo dhiirummaa kan kee Itoophiyaa kootuuti akkanatti na wajjin haasa'e ofii sanatti dhiiran siin jaa. Ani ree dubaree ani yoon galee si bira dhufa waan bika biraatiin dhaqa bika biraatiin ta'anii. Maaliif ulee Fakkeenyaaf. qabattee sana akkasii qabatteetitti wal Bikkaan jihaasa'e bikkaan hin jiru fi Lakki bikkaan hin jiru yaa bikkaan hin jiru fi bolee yaa bikkaan bolee hin jiru. Miskiina qabanii immoo miskiina qabanii Mee warda warda. Milishaa milishaa Mee qoy muraadii dabbaallaa obsi laal jinni dhaggeeffadhu laa wanti isin hin jedhe. milishaan Bari kun isiin Warda- waardaan dhage waarda waarda waardaan akkaseete waardaan aannan beeytu aannan beeytu suuraa tiyya ilaaltee na arrabsu jirti bari isiin. Nama Suuraa mucaa sarara arsii ilaaltee kamiin na arrabsite. Suuraa mucaa arsii ilaaltee kamiin na arrabsite bari isiin. Inni kun kam jettee na ilaaltu ati. Inni kun ee isaa dhufee naan jettee hin ilaaltu? Ati akka Eessaa argeetu iyyuu jaalisa ati bara akka argeetu jaalisa taantee dorgomaadha bare lammaffaa jirta lammaffaa. Jaalimsaa maal jaalimsaa maal jaalimsaadhaa walaa balaa qalaa tokko hin beeku miidiyaa kana gubbatti ana malee. Jaalisa bara jira akka argeetu qofa nami Nama- ati lammaffaadha. Qoy, Na la no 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 namni tokko tokko fargi. Meeqa faree? Namni tokko tokko fargi namuu mataa Taarima deemu qabdanii yoo namuu tumtan, mataa ofiitiin bula mataa ofiitiin bula ajandaa danda'uudha raggataa danda'uudha muka hudduu nama kaayisisuu danda'uudha tarsiimoo muuxannoo lolaa beekuudha bas haala garmattee Mee jilli arraba waan beeku. takka si gaafadha. Miskiina taariba Takka deemu wanni- sab gootanii ka waan takka nyaatiin qabdanii ka homaa quba hin qabne qabdanii muka hudduu qabdanii ani dhiiraani jagnaadha jaamtaati amma ati jagnaa jechuudha. Ani jee hin jenne ani jee hin jenne nama kutaa keenya Wa- warda- godhus ni warda dhaqee asitti dogoggorin. Taakuu Absoo seenii nama. hundinuu Naa himaa fira waardaa naa himaa fi waardaa dhageeffadhu. Waardaa Ayee. muudii qabadhu hundi keenya dhageeffadhu. Nu dura naman xuuyu nama nu tuqe ofirraa dhorkina taaka ji. Akkaataa namni yoo dura nu tuqe malee yoo namni dura ganda keenya arrabse malee deemnee nama arrabsu. Kan nama arrabsu kun akka dura sin tuqan hanga ati nama tokko tuyxutti. Saniifuu kan nu arrabse ni arrabsina kan muka nu kaa'e muka keenya miidiyaarra namni tooybatee buluu qaba qalaas. Radiyallaahu anhu jee akka gartee murtee guutuu baanu sanitti. Wanti nurra galchee jiru. Maal goota? Akkasitti hoo maal jettaan? Saniifuu maa akkasi. Jinni tan abbaan fedhe waan fedhe haa ja'u dhagaye abbaan fedhe waa ja'u ni beekta nama sin tuqin hin tuqan nama immoo akkasii dirqama harka keessee Waa tokko hin tuqin. Nama nun tuqin hin tuqin. Nama nun tuqin hin tuqin. Warri daati Kan nu tuqe firaa dhorke. Warri daawaa siin galii jira barate. Beelaa galchaa gaa. Waan siin galin nuti naman xuynuu. Waanuma Afaan Oromoo laala ni beektaa ammaati nama. waanuma warri dubbatti tire malee akki taate Garuu durumattuu uummanni garuu harargee kaajaa kanatti kun ta'anii fakkeenyaaf Obsi mee jinni? hojii wal Obsi. dhabdeen dubbadhu ayyee. Laal akki taate namni tokko beekadhu duuti biyyaa hojii jette Oromooni. Maaltu ati bana isa? Duuti biyyaa hojii jette Oromoon maaliif namni tokko gizee dura deemtee dura deemtee dura deemtee suma jala bu'ee gama boodaa dhiirattu si ilaala dhalatti si ilaala. Garuu immoo taraa takka if garsiisuun dirqama. Atummaa matuma keetiin raafuu yeroo baay'ee gizee namaa wal dhuftee namaa wal dhufaa ooltu namni kun si jala deemaa si barbaadaa oole yoo aarte dhiirummaa fi dhalaa wajjin qabdu namni tokko egaa wal loleefuu akka godha feetu wal caccabsaa fedha akka wal fedhu godhe. Miskiinummaan hin jirtu kana lameen gidduutti si galeera. Kana malee namni uummanni Laal. nama qabsiisaa deemaa namatu jenne nama kana finne jenne gasii irratti hattu feetu jiru. Sun hundinuu isaanumaa yeroo jalqaba godhe malee nuti waan gadhee harargeen tuni harkiftee nama maskiina baadiyyaa keessaa magaalaa keessaa maskiina isaa qabanii kan nama dalagatu qabu nama gaala jalaa qabne bara. Duraan dursotti nuti Oromummaan kun tokkuma uffadha. Anuma maaliifin hooleyyii hooleyyii wal qabdanii akka wannatti adda wal qabdanii Oromoon Oromumaa wal nyaatte mee maaltu si dhaga'amati fakkeenya afaan Oromootiin gisee wal nyaattan. Oromummaan nu dhaga'ama laa. Bar namuu laa silaa waan isin jirtan kan hundi nutis numa beekna wallaahi dhugaa rabbi. Nutis biyya arabaa kana keessatti nuti takka akkaan dhaqee Suudi Arabaa dhufte irraa galte jaan numa beekta. Uummata Harargee kana kama afaan kaatellee sii deebisa sii galee namni isaarra namallee jaalatu hin jiru. Isi unuu miti uummanni nu keessa dhalate haalaalaatu ni beeka. Dirqama nama tokko yeroo hunda si si dhiibaa oole ati mirga kee ofirraa taraa takka dhiibuun dirqama malee barbaadanii abalu deemaa fida abalu santuma hajee jiru sin jechuu jiru. Amma uummanni ati jirtuun kun uummata nama raashina buusanii fi maskiinuma tumuudhaan maskiinuma karaarraa fudhatanii maallaqa maskiinaa fudhatan akka nama raatiba mootummaa mootummaa fi suudii jala dalagattu raatiba baasanii raatiba maskiinuma keenya walii baasaa wal tumu jira malee ati kan hubanne ilaalati. Ati maskiina tokko ka fidamee tumamu garte malee bakka wanni kun irraa ka'ee jiru hin beektu. Garuu ammoo waan ati dubbattu maskiina kana maa tumta nama umaa nyaatee garaa hin qabne maaliif tumame ati kajettu nuti numa beekna. Maaliif Amma sii galte jibbinsaa fi miti nutis hadhooyneetuma numa keessaa dhuftee nama waan san dalage malee ka gartee jibbinsa walii qabaatee wayirratti duulee wal godhu sin jiru jechuutti yoo sii gale amma. Amma na galee garuu ka tokko tokko ta'utu gaariidha. Namni amma irra hedduu bakka namni suudii jiru kun akkana gizee jan roorroo asirratti namarratti oofamu harargees ta'e arsiis ta'e nuti tokkuma Oromoon Oromoo sii galee garuu gizee akkana ta'e namni bakka namni akka maletti nama isin fudhataa jira ijoollee suudii jirtu tan akkas ta'uu hin qabdaniidha wal dhiisuudha maaliif jibbi jibbi irra hedduu namni amma hoolayyii suudii gizee jaamu namni takka namni tokko guu kayeetuma muka akkanumatti usee nama dhiibu. Nama homaa hin beekne miskiina qabeetuma akka walirra horristan akkam jennamee amma nuti fakkeenyaa dhiirummaa hin jaamtu hortuun ammas gootummas hin jaamtu dhagee wala harargee qabi wala arsii qabi gootummas hin jaamtu dhiirummas hin jaamtu. Amma isin Nuti waan kana hunda nu beeku waan dhugaa rabbi waan duraan beekaatu maaliif garuu nama tokko waan duraan kutee isaan beektan qoy isin waan kana caalaa wanni si Ajandaan kun qaata kutee bara isaan beektan. bakka ibsineef isii bakka bakka gartee raajetti san irraa ibsine miskiina maatum tarsiin jennaan itti ibsine malee irra hin deebine bara caalaa kiyyu hubadhu. Muraadee ibsineef. Dabre dabre muraadee muraadee dhaggeeffadhu waan qote dhiisi waan dabre dabre wanni qote qottee galaanni haa fuudhu. Ilmaan kana maalee silaa karaan kuuta.